Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka mooltan hordoftoota keenya, sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromoon Waxabajjii 2 bara 2021 eegalee jira. Saganticha kan isiniif dhiyeessu Anzala Taaddasaati. Kanneen har'aaf qabanne keessaa dhimma kitaaba haaraa Dooktar Milkeessaa Miidhagaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi Dirree Dhawaa irratti barreessan ilaalchisee gaafiif deebii taasifne. Haa, giddugaleessummaanuu bu'uura sirna federaalizimiitiin magaalonni kun waggoota 30n darban akkamitti bulaa turanii kan jedhu bal'inaanuu. Waldaan aksiyoona piriintingii, paablishingii fi paakeejingii Meelbaa birrii biiliyoona 1.4n ijaarame xumuramuuf waggoota 8 fudhate irrattis gabaasa qabna. Ergama addaa US imala bahaa giddugaleessaaf Keeniyaa eegaluus qabannee jirra. Oduu gaggabaaboo keessatti loltoonni Eertiraa Itoophiyaa keessa jiran guyyaa tokko bahu, dubbii ambaasaadar Diinaa Muftii taasisan keessaati. Qopheessituun Firaa'ol Balaay. Gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa Ameerikaa Jeffrey Feltman daawwannaa biyyoota afuriif taasisan jalqabuu isaanii ministeerri dhimma alaa biyyattii hime. Feltman baatii tokko dura baha Afrikaatti daawwannaa kan taasisan yoo ta'u, Wiixata darbirraa eegalee immoo haga Sanbataatti imala isaanii Kwaatar, Saawudii, Yuunaayitid Arab Emireetsii fi Keeniyaatti daawwatu. Waajjirichi ibsa baaseen Feltman imala isaanii kanaan dhimma hidha laga Abbayyaa fi nageenya Gaanfa Afrikaa irratti ni mari'atu jedhameera. Firaa'ol Balaay. Ergamaan addaa US kun biyyoonni daawwatan yeroo dhiyootiin asitti kanneen siyaasa, diinagdee fi dhimmoota waraanaa Gaanfa Afrikaatti shoorri isaanii dabalaa kan dhufe hoggaa ta'u, Ameerikaan ammoo carraaqqii gama kanaan taasistu akka isaan deeggaran of cinaa hiriirsuuf akka ta'e ni tilmaamama. Keeniyaanis dhageettiin gama dippiloomaasiin baha Afrikaatti qabdu dabalaa dhufeera. Bulchiinsi Joo Baayiden imaammata isaa jijjiiruun shororkeessummaa loluuf dhiyoo kana Keeniyaa wajjin leenjii waraanaaf loltoota akka ergu beeksiseera. Naannoo Galoo Galaanaatti immoo dhageettiin ishee kan dabalaa dhufe Kaatar shoorri nageenyaa fi dippiloomaasiin Gaanfa Afrikaatti qabdu salphaa mitii jedhama. Amma dura Eertiraa fi Sudaan wajjin walitti dhufeenya kan cimsatte Kaatar waggoota dhiyoo asitti Itoophiyaa fi Somaaliyaa wajjin michummaa ishee jabeessaa jirti. Kanaanis wal dhibdeewwan Sudaanii fi Eertiraa akkasumas Eertiraa fi Jibuutii jidduu jiru hiikuuf yaalii taasisaa turteetti. Saawud Arabiyaa fi Yuunaayitid Arab Emireets, UAE'n, naannoo baha gidduugaleessaa fi Galoo Galaana Edanitti biyyoota dhiibbaa gurguddaa qaban hoggaa tahan, Gaanfa Afrikaattis shoorri isaanii salphaa kan jedhamu miti. Biyyoonni lamaan kunneen Itoophiyaa fi Eertiraaf michoota yoo tahan, Ministirri Muummee Abiy Ahmad gara aangootti erga dhufaniin as biyyoonni lamaan wal dhibdee bar-kurneef gidduu isaanii ture akka goolaban shoora olaanaa taphataniiru jedhama. Feltmaan imala isaanii jalqabaatiin Caamsaa 4 hanga 13, 2021 Masrii, Itoophiyaa, Eertiraa fi Sudaan daawwatanii turan. Kanaanis waraana naannoo Tigraay akkasumas muddama hidha laga Abbayyaa waggootaaf turerratti dhiibbaa gochuu kan fedhan gama michoota biyyoota kanaatiin tahuu imalli isaanii ni akeeka. Turtii isaanii Masrii Kaayirootiinis Pirezidaantii biyyattii Abdul Fattaah Al-Siisii wajjin wal arganiiru. Marii isaanii kanarratti Al-Siisiin hir'achuu bishaan laga Abbayyaaf Masriin obsa hin qabdu jechuu isaanii Waashingtan Poost wayita sana gabaaseera. Ambaasaaddar Feeltmaan gamasaaniin bulchiinsi Joo Baayiden dhimmoota ariifachiisoo naannichaaf fala itti kaa'uuf xiyyeeffannoo kennee hojjeta jechuusaanii gaazexaan kun maddeen eeruun baaseera. Gara Asmaraatti imaluunis marii sa'atii 4 fudhateen Pirezidaant Isaayyaas waliin taasisaniin rakkoolee Gaanfa Afrikaa danqanii jiran furuuf Ameerikaa wajjin hojjechuuf biyyattiin kutannoo akka qabdu pirezidaantiin biyyattii Filtmaanitti himaniiru jechuun ministeerri beeksisaa Eertiraa Yemaana Gabramasqal fuula Tiwiitarii isaanii gubbaa maxxansanii turan. Kan itti aanuun waldaan aksiyoona piriintingii, paablishingii fi paakeejingii Meelbaa birrii biiliyoona 1.4n ijaarame magaalaa Galaanitti tibbana eebbifameera. Waldaan kun hojiin isaa kan jalqabe Adoolessa bara 2005, waggoota 8n duraadha. Hojii gaggeessaa waldichaa obbo Mahammad Qaasim sababoota harkifannaa isaa fi hojii dhaabbatichaa fuulduraa irratti dubbataniiru. Maatii olaanaatu dubbise. Sababii adda addaatiin egaa harkifannaan kan uumame, jalqaba waldaan bu'uura seeraa argachuudhaaf galmeewwan adda addaa Guutamuu qabu. Isaan kana guutuudhaafis yeroo hedduudha kan fudhate. Achi asis immoo hojiin adda addaa lafa warshaan irra dhaabbatu argachuudhaaf innis yeroo hamma tokko hin fudhata. Darbees immoo abbootiin qabeenyaa kunis maallaqa walitti fidanii amma isaan walitti fidanis inni yeroo hin fudhata. Caalmaatti immoo waldaan kun hojiitti yeroo seenu akka mootootti wanti inni qabatee deemee jirutu ture. Maashinni inni bituu qabu state of the art kan ta'e, baay'ee yeroo ammaa kana wajjin kan deemu, fourth generation haala ta'uu danda'uun bittaa maashinaa gaggeessuu qabna kallattii jedhu qabatee deemaa waan tureef, isa kana milkeessuudhaafis gaa bu'aa bahii hedduutu ture jechuudha. Kunniin yeroo dheeraa fudhate jechuudha. Keessumaa maashina state of the art haa binnu yaada jedhu kanarratti hundaa'ee caalbaasiin adda addaa bahaati kan turani, gara caalbaasii furiiti kan bayani. Caalbaasii tokkoffaaf, lammaffaaf, sadaffaa irrattis yaadni kun milkaa'uu waan hin dandeenyeef amma caalbaasiin afuraffaa bahutti deemamaa ture jechuudha. Egaa adeemsi caalbaasii immoo yeroo dheeraa fudhata waan ta'eef, caalbaasii biyya alaati. Dhuma irratti egaa deemamee deemamee caalbaasii afuraffaa irratti maashinni kun argamuu kan danda'e jechuudha. Akkasuma immoo ijaarsaa wajjin wal qabates, ijaarsis baay'ee guddaadha waan ta'eef, naannoo sanitti facilitywwan adda addaa, gamoowwan adda addaa achi keessatti ijaaruun, qopheessuun kunneen hundi yeroo dheeraa fudhate jechuudha. Maashina sadan, keessumaa maashina sadan gurguddaa biyya Jarman irraa binne san wajjin wal qabatee yeroon inni fudhate waggaa tokkoof isaa oliidha. Achii fe'amee hamma biyya keenya galuttis hanga ji'a 3tti hin fudhata jechuudha. Maashina tokko dhaabuudhaaf gara ji'a 4ti kan fudhatu. Kanarraa kan ka'edha yeroo hamma kana deemuu kan danda'e. Waldaan aksiyoonaa kun kan abbootii qabeenyaa qofti walitti dhufanii hundeessanidha moo qabeenyi mootummaallee keessa jira? Waldaan aksiyoonaa kun harki caalu kan mootummaati. Kan yaadni kunis jalqaba karaa mootummaatiin kan dhufe. Isa booda irratti garuu, yaadni kun erga dhufee booddee, bifa waldaatiin akka ta'u, mootummaan kallattiidhaan waldaa aksiyoonaa dhaabuu waan hin dandeenyeef, qaamoleen adda addaas keessatti akka hirmaatan godhameeti. Kanaaf private partnership haala jedhuun, haala saniin akkasitti kan inni jalqabe jechuudha. Garuu harki caalu, harki 95% ol kan mootummaati. Waliigala bajata hammamii fixe amma waan hundi xumuramutti? Ijaarsaa fi bittaa maashinaa irratti, akkasuma facilitywwan adda addaa achi keessatti guutuudhaa fi 1.4 biliyoona oliidha kan inni fixe. Amma dhaabbanni kun gara caalumsaa kan mootummaati. Kanaaf dhimmoota yookaan maxxansaalee mootummaan itti fayyadamu qofa maxxansaadhanii namoonni yaadan jiru. Ga'een mootummaa achi keessatti guddaa yoo ta'e iyyuu, dhaabbata daldalaati. Kanaaf qaama kamiifiyyuu tajaajila hin kennaa jechuudha. Waldaalee adda addaa, manneen hojii mootummaa adda addaa, akkasuma kaampaanota, kubbaaniyoota adda addaa, qaama kamirraayyuu gaaffii dhiyaatu kamiyyuu otoo hin daangessin fudhatee kan keessummeessu ta'a. Sababiin isaa qaama daldalaatii jechuudha. Sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromooti kan caqasaa jirtanii. Gaafiif deebii Dooktar Milkeessaa Miidhagaa waliin taasisneetti ni deebina. Isaan gidduutti immoo oduun gaggabaabaan isinitti hima. Dubbii himaan ministeera haajaa alaa Itoophiyaa, Ambaasaaddar Diinaa Muftii, ibsaa dhimma yeroo irratti guyyaa har'aa kennaniin loltoonni Eertiraa yoom bahu jedhamuun gaaffii dhiyaateef, gaaf tokko bahu jedhanii deebii kennaniiru. Loltoonni Eertiraa Itoophiyaa keessaa akka bahan biyyootni lameen walii galuun ni yaadatama. Manni barumsaa sadarkaa lammaffaa Ifa Booruu baasii birrii miiliyoona 34n ijaarame eebbifame. Manni barnootaa aanaa Sabbataa Hawaasitti ijaarame kun pirezidaantii naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaan eebbifame. Qarqara Tuniiziyaatti bidiruun galaanarraa dhedhemuun namootni 23 lubbuun darbe. Dhaabbanni gargaarsaa Red Crescent akka jedhetti, namootni 70 biraa bidiruu humnaan ol feete irraa yoo oolfaman, bidiruu biraa irraattis akkasuma namoonni 39 lubbuun baraaramuun danda'ameera. Namoonni kunneen Liibiyaarraan Xaaliyaanii galuuf yaalaa turan. Maaleeziyaan xiyyaarotni waraanaa Chaayinaa 16 ta'an daangaa bishaan irraa irratti wal dhaban seennaan ambaasaaddara ishee Chaayinaa jiru waamuufi. Xiyyaarotni waraanaa Wixata darbe sochiin shakkisiisaan galaana kibba Chaayinaa keessa jira jechuun qilleensa irra kaachuun balalii xiyyaarota geejibaa dhorkanii ture. Gaggeessitootni paartii mormituu Israa'el mootummaa haaraa hundeessuun yeroo aangoo Beenyaam Netanyaahuu waggoota 12 gara xumuraatti fidaa jiraachuu himan. Dursaa paartii Yesh Atid Yaay Laapid hanga halkan walakkaa kanaatti tokkummaa mootummaa hundeessuuf isaan gargaaru akka xumuran himaniiru. Addunyaarraa kaampaaniin guddichi foon dhiyeessuun beekamu JBS yeroo haleellaan saayibarii dhaqqabe koompitara kaampaanichaa butamuun Awustiraaliyaa, Kanaadaa fi US keessa yeroof hojiin cufame. Kan xumuraatiin, itti gaafatamaan biiroo bulchiinsa lafaa naannoo Oromiyaa duraanii Dooktar Milkeessaa Miidhagaa kitaaba haaraa tokko barreessuun dubbistootaaf ga'uuf jedhu. Kitaabni kun Jimaata dhufu kan eebbifamu ta'a. Kitaabichi bu'aa qorannoo yeroo dheeraa ta'uu kan himan Dooktar Milkeessaan, sirna federaalizimii jalatti haala bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi Dirree Dhawaa irratti akka xiyyeeffatu himan. Gara kanatti osoo hin ce'in dura ofii erga aangoo irraa kaafamanii Dooktar Milkeessaan hojii akkamiirra jiru jedhee gaafadheera. Turtii waliin taasisne kunooti. Amma kunoo kitaabuma barreessaa jira. Hojii mootummaa yookaan gara biraarraa yookaan dhuunfaa biraarra hin jirtan jechuudha. Kanarraan kan hafe. Eessayyuu hin jiru. Kitaaba haaraa tokko akka barreessitan dhageenye. Kitaabni kun mata dureen isaa maal jedha? Kitaabni haaraan kun kan inni ittiin barreeffame afaan Ingiliffaanii. Afaan Ingiliffaa ta'ee magaalota mootummaan federaalaa bulchu magaalota lamaan, magaalaa Finfinnee fi Dirree Dhawaadha. Akkuma miidiyaa irra deddeemaa jiru, "Governing Contested Cities in Federation" jedha mata duree guddaan. Jalatti immoo "Urban Politics, Conflicts and Policies of Addis Ababa and Dirree Dhawaadha. Akka waliigalaatti magaalota lamaan kana yaadrimeewwan bulchiinsa magaalota sabdaneessa ta'an, magaalota wal dhibdeen irra jiran, akka addunyaatti yaadrimeewwan jiran giddugaleessa godhachuun, muuxannoowwan biyyoota wal fakkaatan, magaalota wal fakkaatan irratti hundaa'uudhaan, magaalota wal dhibdeen irra jiru bulchiinsa isaanii, akkaataatti diversityn hoogganamaa jiru magaalota kana lamaan irratti, waan kana akka waliigalaatti waan kana irratti xiyyeeffatee. Ka'umsi yaadrimee kanaa yookaan kitaaba kana qorannoo waggaa kana keessa gaggeessaa turtan moo tarii yeroo hoggansa waa'ee bulchiinsa lafaa kanarra turtan wantoota taajjabdan yookaan sin mudatan yookaan akka rakkootti ilaalaa turtan ta'uu danda'a? Ka'umsi isaa isa kamime? Ka'umsi isaa lakki, waan dhiyoo miti, waan fagoodha. Ani kanaan dura Yuunivarsiitii Dirree Dhawaan barsiisaa ture. Dipaartii muummee saayinsii siyaasaa fi quunnamtii addunyaa gaafanii barsiisaa ture. Kana jechuun waggaa 10 dura jechuudha. Qorannoo magaalaa Dirree Dhawaa irratti gaggeesseen ture. Waldhibdeewwan bulchiinsa ishii irratti, waan garaagaraa kana irratti qorannoo gaggeessee yuunivarsiitichaaf dhiyeessee ture, garuu publish hin taane. Achirra dhaabbadhee tananii yeroo gidduutti maastersii yeroo hojjedhu dhimma afaanii fi imaammata afaanii biyya Itoophiyaa kana irratti hojjedhe. Garuu yeroo PhD hojjedhu maaliif Finfinneetti dabalee magaalota lamaan kan qoradhu? Dirreedawaanis Finfinneenis waan wal fakkaatu qabu, waan gargar ta'anis hin dhabanii. Haa ta'uuti garuu comparative urban politicsiin hojjetamuu akka danda'u murteesseen yeroo qorannoo PhD koo magaalota lamaan kana irratti kan Finfinneetti dabalee qorannoo bal'aan gaggeessee, akka waliigalaatti bu'aa qorannoo waggoota kurnan darbaniiti malee erga ani gara mootummaa deemee hooggansarra dhufee wanni itti dabalame yoo jiraate, muuxannoo tokko tokkoo fi ragaa adda addaadhuma muraasa itti dabaluudha. Darbee immoo 2018 asitti jijjiiramaa asitti wanni baay'een yeroo qorannoo sana ture amma darbeera. Wanni easy ture worse baay'eetu ta'a. Wanni humna qabu amma humna dhabaa. Wanni yeroo sana humna qabu amma humna qabaachuu danda'a. Bifa sanaan fooyyee. Mee wanti guddaan ijoodha yookaan addatti as keessatti kaa'ame jettee tuqxee darbuu dandeessu yookaan nutti himuu dandeessu maali? Kitaabichi akka waliigalaatti yoo ilaalame waan addaa hedduu qaba of keessaa. Akkaataa duritti barreeffamaa ture miti. Namni barreesse sagas mara hin jiru, addumadha baay'eensaa. Hundeeffama magaalota lamaanirraa kaasee, Finfinneen ganda qonnaan bulaa Oromootu gara waraanni Minilik gara irra qubatee gara magaalaatti ni godhee warra akka Garrison Town jedhaman kana. Dirreedawaan immoo magaala kaampaaniin baaburaa sun, Itiyoo Jibuutii kaampaaniin sun hundeessedha. Kan dura horsiisee bulaadhuma Oromoo keessa jiraata. Egaa achirraa kaaseetu ilaala waan ta'eef wanni baay'een isaa addadha haga ammaatti. Sirna federaalizimii ammaa Itoophiyaa kanas ni tuqa jechuudha. Kitaabni kee kun akkasumas haala sabaaf sablammoota magaalota lameen keessa jiraatan dabalate. Haa, giddugaleessummaanuu bu'uura sirna federaalizimiitiin magaalonni kun waggoota 30n darban akkamitti bulaa turanii kan jedhu bal'inaanuu gara boqonnaa gurguddaan lama waa'ee kanaati. Magaalonni kun maal, akkamitti bulaa jiru? Federaalizimii magaalota kana lamaan keessa tureera moo hin turre moo waan jedhu. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, Dooktar Milkeessaa waliitiin yoo nu milkaa'eef torbee dhufu sagantaa bal'aa waliitiin akka qabannu waliin beellamne jira. Achirratti waan bal'aa haasa'uu dandeenya. Sagantaa har'aa xumurree jirra. Zalaalam Taaddasaa ture kan isiniif dhiyeesse. Firaa'ol Balaa immoo ni qopheessite. Halkan gaarii.